xumurrii isinis dhuftanii daawwachuu dandeessu. Kana taasisee sagantaan nuti raawwannu goota keenya lapheetti yaadachaa kaayyoosaa akka bakkaan geenyu irra deebinee waadaa galaa. Hojiin jalqabaa koriin kana qindeessan dungoo sagantaa qabsiisutu raawwatama. Warri dungoo qabsiisuudhaaf qopheeffatanii jirtan fuulduratti nu dhuftu. Maatii irraa jalqabna. Dungoo nuuf fidaa warri qabsiisan. Dungoo akkuma qabsiisnee jirrutti immoo faaruu qophaa'ee jira. Faaruu sana wajjin hordofna. Dungoo qabsiisuudhaaf warri qabsiisan qabsiisuu barbaadachaa jiru fakkaata. Tolee, dungoon duraa kanaadha warraasaa adeefaantu dansooti qabsiifamaa jira. Hundi keenya iyyuu obbolaan itaansanii qabsiifatanii hiriyoonnis hooggantoonni mootummaa bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saayiluun akkasumas gaafatamtoonni waajjiroota adda addaa maatiinsaa hiriyoonni staafiin yuunivarsiitii Amboo iddoo kanatti argamaniiru. Guyyaa gaariidhaan goota keenya kana yaadachaa oolleerra. Dungoo kana gaafa qabsiisnu karaa bilisummaa karaa wal qabatanii ol ba'uu Hacaaluun itti wareegame bakkaan ga'uudhaaf waadaa galuudhaan kana raawwanna waan ta'eef hundi keenya iyyuu dungoo kana yeroo qabsiisnu wajjin turreet wajjin ibsineet wajjin bareechineet raawwanna. Achumaan warri faaruu qopheessan qophii keessan qabatanii as nu dhiyaattu. Walirraa bitaa mirgaan qabsiifadha. Walirraa daddabarsaa qabsiifadha. Walirraa qabsiifadha. Leenjituu kana warra faaruu nu dhiyeessaniif hubantu. Gamasi daandii gamarraa daandii gamanarraa haala nama gammachiisuun goota keenya yaadachaa jiru. Jiraattonni magaalaa Amboo
Gerar manjatu, gerar manjatu mekaya talempe, badi manjatu mekaya kalempe, ani mana gerar anu ada nela, iya gerar engkubne aje koda bendira, iya gerar engkubne gota koda bendira, aje koda bendira. Gota koda benjira, ilman oromo jette, aje, ilman oromo jette, kasale amo jette, ilman oromo jette, magala umilite, gabru manu rakon kochu dire veluti dite, ilman oromo jette, kasale amo jette, ilman oromo jette. Magala umilite, gabru manu rakon kochu dire veluti dite, dire veluti dite. Gerar manjatu, gerar manjatu mekaya talemore, badi manjatu mekaya kalemore, ani mana gerar anu ada nela, iya gerar engkune aje koda benjira, gota koda benjira, aje koda benjira, ilman oromo jette. Ilman oromo jette magala wirite gabru manu rafon kochu dire veluti dite aje agota ko aje ko arente ko aje la pesivina aje ko agota ko aje la pesivina hina fre vichina gadi singa usila aje koya gota ko aje la pesina hita fre vichina gadi singa musina ti gadi singa musina sagale kekirole diftu aje ko bakka jirun wallana narafanti garako sagale kekirole niwe diftu aje ko bakka jirun wallana narafanti garanko jabesa koya bawabi jabesa koya bagifti ajalu undesa ato hundadandesa aje kono undesa ato hundadandesa aje koya gota ko aje koya lecha kasivina aje koya gota ko lecha kasivina ita fe michidina gadi singa musila gadi singa musila aje koya gota ko lecha ita barkada niyo musinda gannu kadale mapagada aje koya gota ko aje ita barkada niyo musinda gannu kadale mapagada ti kadale mapagada niyo musinda gannu
Yoom sindagalu kayo kenya sifana Sida ke biya oromoti fifinet siyama Yoom sindagalu yani sifana Yoom sindagalu kayo kenya sifana Sida ke biya oromoti fifinet siyama Fifinet siyama Fifinet siyama Malanjira ya galani malanjira cacap sinayate jira aninjiru ya galani aninjiru kuku tenayate tru malanjira ya galani malanjira cacap sinayate jira aninjiru ya galani aninjiru kuku tenayate tru kuno harki kenya kuno barru kenya inni walla jaba kan gutame saba arjate arja duga bulen gafes gafe beri waqan ebbifamne gotan kabajamne gafe banisen baes heddusture kuno harra garu saba heddu kessa goota kuno kessa goota kenya namne goota ira namne kuno goota namne shwaki sabar amotu ira bingan kanar gira motar rafle kuno ira namne ira sudan kamne enne jaware jurusara mulo jurusara kasaf abete kasaf jihate kuno ira namne ira sudan kamne jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate kute isaan kan qaaneesse soba isaanii maqsee qoraasima dhiiraa boroon ilaalee bu'aa jiru isaan kan madaan isaan kan shakaare haceen akkas ture sabaaf qaalii ta'e sabaaf arjoomame jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate akkas ture haceen walaloo wareeduun walaloo hawwatuun hunda kan boojee garuu maal gonere hojiisaa hedduurraa daandisaa fagoorraa akka olii cituuf daanditti hambisan durisaan doonii afura moomaa afura doqnummaan garuu hunda caalaa dhugaan hedduure haqni dhiigaan keenya beetillee ho'e
ture adda duree qabsu bara tiitii sana bara sachiisoo dhungoo falqabsiisee kana gadhumaa cabsaa kukuteessaa waljoon dhuunfamaa daawwitaa agarsiisuu aadaa sababallaa beekaa sinaatota aadaa baay'aa mucaa qalbarroo mallattoo bilisummaa irra isa baaflamii haa qaalu eessumaa. Sajirta ya kerransoko te paloko iya dango nugi jumano imi manko sturi shitatau Hace ilmanama sanyi nama jaba ira gafarorro goota isa bor dhugaadhaaf qabsooftee haqa kee dubbatte yartuun boruun kanaaf simixani namummaa irraa maquun beeksisa ta'anii afoo dhugaaf duute hiikuun saba namaa qaalii sabaaf taate haqaaf amanamaa dhiira leenca caalu sodaan kan sin geenye qarree du'aa deemtee diinaaf kan hin teenye biyya abbaa koo jettee lubbuu kee kennite saba qabbaneessuuf kaate ciniinnatte deebiin kee kanaaree haadha gaafa rakkoo soorgoo nutti ta'e kan kee kuni sookoo jaalala lapheen kee haadhoo caalu araara keessi kee tasallee isa kaalu bara rakkoo sana gaafa isa somaalee fedhaa kootiif jedhee ofiif kan hin malle haadholii isaa waliin ilmaan kan dhoorse haadholiin taarree waan isaan boocise silas yartuut gaarii naata yartuu si naatte kaa gantuun dabaaf kaate sammuun ishee sadaqaa ittiin dhugaa gootota akka keetiif kan akka ilma dhukii bakar waaree fa'iif hina dhugaafachuun waan ati raawwattu gaaffiitti to'insu maal hojjettee dhuftee heerarii itti maqu saba hidhaa baaste lubbuu kee kennitee fi biyya takaalamte jabaa gaafa rakkoo yaabbattuu farda kuttaa kutata alma dhiiraa kormoonneen sibiilaa ni ta'a seenaan kee seenaa dirmi nyaanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne akkuma jecha kee tarree gootaa galte ni hirkatte malee jedhamte goota saqaxalee hacee anaa nyaatu dacheen biyya amboo sitti haa salphattu.
Atindutu ate ilmondesa, atio mujita ganukesa. Atindune ate, atindune ate. Atindutu ate ilmondesa, atio mujita ganukesa. Nahima waeke inchaliso wake ya tarukia ate mahulesa daroron sarvine wotra kafatiki nahima kabla se nachima nahima kabla se nachima ajeko kalsambata ajeko rafkanabate ajeko ojukeinite adunya kulate boy oromia dia boy osore boy matalu kapta inakupote boy Yapako hundesa, narande suko, yako yabesa. Imakanda watu, tatapi hajezi, barangan jiratu. Nani hima, abdasena jima. Nani hima, abdasena jima. ስሜት ያደርጉልታል በጣም አፉር መራጀ ከዚህ Tole jiddugala qo'annoo aadaa fi seenaa Looree Tsaggaayee Gabramadiitti dargaggoonni haala kanaan faaruu qindeessanii nu dhiyeessaniiru baay'ee isaan galateeffannaa. Dhumarratti kennaa gabaabduu maatii Hacaaluutiif Dr. Taddasaan kan itti nuu kennan waan isaan garee qopheessa. Adeeffaantoodhaa fi abbaanii obbo Hundeessaan jiru. Yoo banamis nutti tola waan bareedduu wayii ta'etu fakkaata. Kan yuunivarsiitiin Amboo qopheessedha. Waaw baay'ee bareedduudha. Kana keenyan isaan irratti maxxanfatanii achee bara-baraan achirratti argaa waffata bareedaa irratti waan qophaa'edha. Waan hedduu nama bararuudha. Ulfaadhaa bokkaan nutti roobaa jira waan ta'eef sagantaa keenya kanuma irratti xumurra. Achee bara-baraan yaadannaa galma geenyaa kaayyosaa mana nagaatti nu gala warri obboleessa keenya qabatanii dhuftan hundumtuu galatamaa jenna. kot alto kol kab ol